ورحمة الله وبركاته. أرقمني كينا بداية النور كاروش أبان قبينا أستاذ شيخ عبد الرشيد أمبو. نما قد جالة ما في كبجما حواسا هند كيستي فرأت ما قد أبان أستاذ كينا ويا برو بإساني قدار رستوران تتيجي جفما نمني هندينو نمني سقالين كينا اسم برا في اسم برا هنجاينس بداية النور فلانو كيسان هاتاو هنافنو هنافمو موراليزيان نجيزي أكنا يا جماعة الخير محمد ميرقا كده برفت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ كوتا أستاذ meeshaa wajjin qophoofne meeshaa kenna wajjin qophoofne isin eegaa jirra har'a guyyaa baruu eebbaaf ka qopheessaa jirru kaarooshi eenyu ustaaz kenna bidaayatan nur ka maqaa fi ustaaza kenna kabajamaa jaalatamaa sheek abdurrashiid amboo gammada abbaa hiyyeessaa abbaa sargii abbaa du'aa abbaa cidhaa kamara bira oolu sponsora kenna hunda jechuun anni gisee sagaleen kun xurumbaa waan jedhameef xurumbaa taayipingi seentar jedhee dhaabbata kana maqaa xurumbaatiin banee jechuudha. Kanaaf moraal eebbisaas gaafa guyyaa 17 kanneen biyya kana keessa jirtan nurraa hin hafina kanneen biyya biraarra jirtan maqaa moggaasuu yoo barbaadan maqaa san walitti qabnee mana ittiin ijaarraa isin hojii gaariirra jirtanii darbannaa isin darbattan nu ijaarree qabatamaan isin argisiifna waan ta'eef isinis qabsoo keessan akkaatama kanaan itti fuufaa nustis hojii itti fuufnaa jechuudha. Kanaaf hundi keessan faayidaa na jala naasayna. Kanaaf gabaabumatti wanni an jechuu barbaadu yoo jiraate Ustaaz Abdurrashiid eenyu waan jedhu namoota Ustaaz Abdurrashiid hin beekan irraa hubachuun barbaachisummaa qaba. Kanaaf namni kun nama guddaa nama jabaa ustaazota biyya kana keessa jiran ka biyya kanaan ala jiran seenaa isaanii gabaabsanii dubbachuu danda'u isaanumarraa hubachuu danda'u. Kanneen hubannoo tokko hin qabne maqaa namatti kan baasan nuu miti ustaaza keenya waan jechuu danda'u waan ta'eef namoonni ustaaza keenya waa jedhan ergaan nuti dabarfannu yoo jiraan isaan sarrabumatti dabarfannee dhiifna ustaazni keenya nuuf qaalii gaachana keenya bira dhaabbannaa bira akka dhaabbattan abdii isinirraa qabna. Filannoon keessan kaaroosh bidaayatal nuur haa ta'u isiniin jenna namoonni biyya kana keessatti konkolaataa keessan miiccattan konkolaataa keessan qulqullina isaa barbaadan bifa hawwataa ta'een isinii qulqulleessee hojjataa gaarii isinii dhiyeessee haala gaariin isin kasimatu bidaayatal nuur kaarooshiidha. Guyyaa boruu irraa eegalee guyyaan boruu baay'ee firiidha. Hundi keessan dhuftanii qulqulleeffachuu ni dandeettanii achi booda garuu haala diskaawuntii qabuun biyya kana keessatti bidaayatal nuur kaaroosh akkaataa kanaan bareechee isinii dhiyeessee jira. Koottaa irraa fayyadamaan dhaamsa kenna. Walumaa galatti guyyaa boruu riivaanii bakka kanatti ergamurree booda kallattiidhumaan gadaa reesturaantiitti waliin gammachuu ustaazaa kennaa kan qoodannu ta'a. Fayyaa ta'a horaa bulaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni amma nu daawwataa jirtan kuni bakki itti argamnu bidaayatan nuur kaaroosh. Bidaayatan nuur kaarooshiin qabeenyummaan isaa kan ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa Sheek Abdurrashiid Amboo Gammadaa yommuu ta'u argamni isaa immoo Naimiyyaatu gadaa reesturaantii irraa karaa harka mirgaa meetira 200 waan hin caalle irratti argama. Namoonni gadaa reesturaantii dhuftanii bohaaruu bashannanuu nyaatanii dhugdanii bohaaruu barbaadan konkolaataa keessan as dhaabdanii hanga isin nyaatanii dhugdanii baatanitti miicanii qulqulleessanii goysanii paarkiingi godhanii isin eegan jechuudha. Kanaafiyyuu konkolaataa keessan miicuu fi gadaa reesturaantii dhuftanii bohaaruudhaaf iddoo garaagaraa deemuun barbaachisu jecha garaa keessanillee nyaatanii konkolaataa keessanillee bareechifatanii deemuu dandeessan. Kanaaf hundi keessaniyyuu filannoon keessan bidaayatan nuur haa ta'u tokko. Lammaffaa akkuma beekamu warra miidiyaa irra nu daawwataa jirtanillee warri UAE keessa jiraatanillee Sheek Abdurrashiidin ni beeytanii namni hin beeyne hin jiru jechuudha. Sheeyni ijoollee xalabaa hin barreessinaa haqa namaa hin nyaatinaa dubartii namaa itti taphatanii hin gatinaa jedhanii bakka hunda bakka cidhaa keessatti bakka du'aa keessatti wama sirrii nu gorsaa turan. Garuu hoo
namni wanti nama aalima irraa eegamu ittiin gahuudha malee amansiisuun irratti hojjechiisuun sun hojii rabbiiti. Namni qajeelus jallatus diin rabbii namni diinii ittuma himu. Kasan booda itti gaafatamummaa akka fudhatu tolus badus abbama sana jechuudha. Kanaaf waggoota 20 oliif biyya kana keessatti nama keenya ka du'e nurraa awwaalaa ka fuudhutti itti nuu fuudhaa ka rakkate nu wajjin qarqaaraa waggaa dheeraa hanga kana ga'u biyya kana keessa nu waliin dabarsan. Yeroo jalqabaatiif UAE keessatti ciinni isaaniillee eebbi isaaniillee qophiin isaaniillee kan jalqabaa kana jechuudha. Kanaaf warroonni isaan itti fuudhanii fi warroonni isaan bakka isaan rakkatanii qarqaaran qofa osoo guyyaa boru wal ga'anii dhugamatti gadaa reesturaantii miti naannoo Na'imiyyaa kun hin gahu. Kanaaf guyyaa boru namni sheeka keenyarraa haftan akka nu hundarraa haftaniiti. Namni isaanitti nu dhuftan ammoo akka nu hundatti dhuftaniiti. Kanaaf warri Abu Dhabii, Al-Ain, Fujayraa hunda keessaniif iddoo bultii nyaataa dhugaatii iddoo boqonnaa keessan akka ajmaanitti qopheessinee isin eegaa jirra. Yoo isin iddoo ofii ooltanii bultanii miti iddoo konkolaataa dhabdanillee yoo dhabdan nutu itti gaafatama jechuudha. Kanaaf nurraa hin hafinaa koottaa gammachuu keenya kan maqaadhaaf qabeenyi kun Sheekh Abdurrashiid jechaa jirra malee qabeenya keenya qabeenya qeerroof qarree UAE qabeenya hawaasa biyya kanaati. Sababni illee isaanumtuyyuu qabeenya uummata biyya kanaa waan turaniif jecha. Kanaafiyyuu guyyaa boruu nu biratti argamtanii gammachuu kana akka waliin qoodamnu kabajaan isin gaafannaa filannoon keessan bidaayatan nuur karooshee. Sabboonaa ilaal. Sabbeeks. Asumatti godhuusin rakkoon qabu. Dhiisi kuni kiyya bannaati kan ittiin konkolaataa miiqe. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Jira jirtu akkam jirtan baga jiraattanii. Egaa har'a kan argamnu bidaayatan nuur kaarooshee jechuudha ka Sheekh Abdurrashiid Amboo Gammadaatiin. Maqaaf Sheekh Abdurrashiid jenna malee uummanni duuba keenyatti argitan kuni muluunuyyuu guyyaa har'aa bakka kiyya hojii kiyya jedhee bahee egaa akkuma abbaan obsinaan yookaan immoo Nasrii Aanoolee isiniin jedhe nuti dalagarra jirra namaaf deebisuu sa'aatii nama wajjin dubbannu hin qabnu waan ta'eef warroonni biyya kana keessa jirtanii fi biyya birallee jirtan yoo barbaadan sa'a 24 waan barbaadan hojjechuu dandeettu wacuu dandeettu nuti immoo dalagaadhaaf akkuma isin argaa jirtan uummanni keenya sa'a 24 guyyaa guyyaan bahee hojii isaa adeemsisaa jira. Isin hundi keessaniyyuu waan dandeettan godhaa waan dandeettan hojjedhaa nuti immootuyyuu warra hojiiti boru bakkeen bultii bakkeen olumsaa bakkeen nyaataa bakkeen konkolaataa miicarraa jalqabee nu bira kanaafuu hundi keessaniyyuu guyyaa boru filannoon keessan Sheekh Abdurrashiid Amboo Gammadaa abbaa qeerroo fi qarree yuunaatii wajjin isin haa ta'u isiniin jedha hundi keessaniyyuu jabaadhaa hojjannaa waan hundatti ni gaanii tortii gaarii akkas qabee abbaan obsinaan ummata kana isin argisiisa. Ummata bareedaa konkolaataan miicamaa jira. Ummata bareedaa kana isin argisiisa. Hundi keessanuyyuu jabaadhaa bidaayatan nuur kaaroosh. Ummanni ka dhufu irra jira. Argaa jirtanii nutis bifa isin argitan kana wal geenne gammachuu ustaaza keenyaa irratti argamne waliin qoodamaa jirra. Eebbi boru har'i guyyaa jala bultiiti hin hafamu hin hafinaa isin jenna. Dhugamatti nuti shabaab tolchuus balleessuus dandeenya. Gaariis hamaas hojjetuu dandeenya. Dabalataan warra miidiyaati. Ustaazni keenya garuu abbaa keenya nama nuuf fuudhanii bultii nu godhan warra akka sabboonaa gorsanii suuqii itti banan karaa sirreessanii girrigirrii dhiisisanii akka suuqii banatee dhibaatii fi qabisiif jedhu nama godhan. Foon haadha. Nuti badii ofii hojjenneef itti gaafatamna. Garuu guyyaa ustaaza keenyaa ammoo akka nu biratti argamtan isaan nama akka taraa akka kennaa kana waliin nu jalaan madaalinaa isinii galee namni nama waliin ooluu danda'a. Nuti ammoo nu waan barbaadan nu jedhuu dandeetan nu uummata badaallee uummata tuffatamaallee uummata dogongora dalagu ta'ullee danda'a. Isaan galuu nama aalimaati nama diiniiti nama uummata biyya kanaa haganumaa waan isaan nu keessa jiraataniif haguma amma nu argitan kana gaarummaan haga nu keessatti argitanii kunu namni gurguddaan akka isaanii waan nu keessa jiraniif malee silaa osoo akka michootii qilleensa Dubaayiiti kanaa ol halaakamnee jirra jechuudha. Dhumnee jirra isinii galee
akka banii luuxsan qilleensa tokko konkolaataa bitannu akka faarooshii banannu akka mana uffataa banannu biyya kam irratti wal yakkanaa jira. Kanaafu wallaahi warri miidiyaa irraallee warri biyya biraallee hin beeytan isinii galee Sheek Abdurrashiid hin beeytan yeroo baay'ee miidiyaa irra sagalee dhaarafetu hin beeytan miidiyaa irratti yeroo baay'ee akka isaan biyya kana keessa nama gorsan nama jajjabeessan ijoollee mana arabaatii hin balleessinaa miskiina xalabaa balleessitanii hin gowwoomsinaa haqa namaa hin nyaatinaa wal hin miidhinaa adaba godhaa sirba kanallee girri kanallee qannafadhaa jedhaa turan. Akkam horii bichaa moo waan biraallee ma eegaan inni reegamu eegaan ofuma dabarfadhu atillee feemasiidha dabarfadhu. Abboo hiikaa keessan kan gara horii nama laalaa itti kennadha. Kan gara hiikaa kaanii mirga keessanii rakkoon qabu. Waan naanu san amma yoo xiqqaate dallaalonni Duubaay warri jedhannuma irra caalaan tokko jedhaati. Namni baay'ee nama baay'ee isinii galchinee jirra barana. Laalladhaa heerumaa wal fuudhaati. Wal fuusisaa tokko lammaffaa ammoo asuma dhudhuftaniin bobbooyinaati. Waan hundaayyuu laalladhaa. Kanallee laalaa namatti kennattan laalaa itti kennadhaa. Nu nyaatamne Duubaay akkasii jechuu dhiisaati jalqaba laalaa nama kennadhaa. Kaanillee ammoo isintu beekasan. Sanillee taanaan filadhaa jedhin. Kan facaafattanaa margu ijji nagaa wal nu argu jabaadhaa. Guyyaa boruu ammoo eebba sheeka kenna Sheek Abdurrashiid irratti gammachuu kana kan waliin qoodamnu isaanillee jaalala kabajaa hamilee qeerroon tuni osoma waa balleessitu akka waallee tolchuu dandeessu guyyaan itti agarsiisnu boru sababni illee aalima rabbiin nama keessa kaa'e nama diinii nama guddaa kajabeeffatu ammoo ummata jechuudha. Kanaaf nullee inshaallah boru akka seenaa dalagnu akka hawaasa kennallee sheeka kennallee hamilee itti goonu abdii qabna. Galatooma ulfaadhaa nagaa naa tura. Maasalaama.